Cuuraa maanguddootaaf handhuurtuun waamaa ciniinfataa jirti waa maleen foolattu maal gadi fiduuf laata tolaa hin fakkaatu maaf ofirraan baaftu Ileel abbaa muudaa lubbuudhaan dhalatee maqaa moggaafatee baan itti moofamnaan ammayyaa ta'uudhaaf daa bakka buufatee hammachiisaan maalii aadaa doofawwanii qeesii bira dhaqnaa kan gamasiin walde gamanaan walattee kaasifnee feenu ambataana ambillee kan durii jara orma yaa'ii public service faa jechuu turte amma baasaa baaste biyya Itoophiyaatti citizen ambooma taatee jijjiiramte globalization dibbee rukutamee gurra utuu hin duuchini maal hin dhageenye nu maalis hin taane lubbuun jiraannaani dhagahii aadaa'oo cuuraa maanguddootaa garaattaa fi hin jedhu lafa ogeessetta dursee sin goomadhu hiree kee sin orgu kan dhalches jiraatee hobbaatii kee hin argu ashamaa lammiiwwan miltolee kaayyoo dur naguma attam jirtu karaadhaa fi garaadhaa kan nama daankutu jedhama durattu karaa sin filattanne wal maraa jallisii bishaanii kan fulla'een baane waliin tirachuudhaaf mul'ata jettanii yaacii shugugguraa ta'uu argine yaadini dhalatee guddataa horee wal horsiisaa hamaa taanaan hamaa tolaa taanaan tolaa biqilchee gabbisa yaadisin dhalchitan karaarraa kan maqe karaa sakaleessa kaayyoon nuun dorgomuuf annisaa dhabullee takka nu rakkisa yaada nagaan deemuu kaayyoo oromummaa fedha walabummaa mudaa fi keenyaarra aanuu dhadhabne maa inni addeeffama haaraa ijaarra jennus calqabnee xumuruun hin beekamnu duruu mamiitu qabatee silaa gamnaaf janna dubbee fi hin gurguru jarreen qinijjitii mirga abba tokkee afarsaa bahanii murnaa irraanfachiisuuf hin turre kan ifaajjaanii citizen afarsuun maal addummaan isaanii jedhaa kan bahanii afaan amaaraatiin sanuma mitiiree isaanis yeroos kan baananii dur yeroo ofin yaadnu ofirratti hirkanne waan tolchinu hundaa fi waluma abdanne mabbulchaa fi hidhannoo ofii karoorfanne orma jechuu amma eessaa gaffinne qabsoo mabbulchaa fi qabsoon hidhannoo garlamee dumbulshoo walitti camannee walqixxee oofuudhaaf caccabne bar tokko roorroon biyya hammaatee nagaadhaa fi tasgabii uummata dhoowwate haala san jalatti dhossaan handhuuramee harka qabsaa'aatti abaawoon dhalate laf jala galfamee icaatiin da'ate daannoo luuqaa keessatti kurkuree guddate baallammisaa geenyaan laf jala barraaqee daannoo isaa jijjissee ifattoo fi mul'ise hidhaa ganda dargiif qabalee kaazaanchiis ni yaadattu laataa hedduu rifachiise filmaate amma dhufe yeroos jiraatullee amantee kaayyootu hamlee sin jabeesse abaa'oo saafilli baddaa gammoojii salphaatti sin geenye humna qindeeffate qabsoo gufachiistu hunda tarkaanfatee ammas ichaa jira yoo maara galfate innaa warraaqaanii dallaa diinaa keessatti qabsoo guduunfatu kammuu ittiin jette yeroon darbee heddee ragaan bade seete seenaa san micciiruu fi huffisaa gabbaate meelaalaa waan raajii kan addaggeen jettuu isiniin da'atte waggaa 40 yoo foqoquu malee kaayyoodhaan maal baafte fedhii uummata Oromoo qooqittiin ibsamu kaayyoo kan jedhamu nu maal goone dhiiroo maqaasaa akka noofne yoo akeekkachiifamne yoo beektan natti maa halagaa moo galtuu kan wahalleef buubu fedha uummata Oromoo mirga walabummaa kaasaa malee jibbu kana egaa jaallawwan bu'aan jijjiiramaa bu'aan mul'ataara birbadummaa dhabnee wareegama baafnee fi galtuun nu abaara eenyi sobaa buusuu kan dhugaasaa beekuu yoo qoollifatanii goota dhahatanii qabsoon itti fufaa hin jedhan taanaanii kaan maaliif komannaa kan itti cabanii wareegama baasanii yoo firraa dheessanii mala diigaa haaraa qindeeffatanii liwatti harkistuu daandii mijjeessanii sangaan qalbii hin qabne marga arge malee qilee hin agarre hinnaa bowwaa galee hamaan
waan duubaan dhufu isaan qofa miti seenaa qabsoo irratti cobuun waan hin oolle farroota Oromummaa himuun dhimman baasuu nuti hin kaafnu beekna beekan nun dhiifne abboolii abaa'oo sabboonoo ganamaa maaltu tuqe jenna keettoleedhaa fi galtuu dhaabichan jaallanne tolarraa hin eegnu nama maqaan dhoofnu durdurii calqabnee waan ta'an kan beeknu raadii harreen olee maal bara jedhanii yeroo mammaakanii hafuura baafachuu yeroof anjaa qaba qaanii dandeenyaani qeerransoof jajjabeen eenyu mananiitu foggalaa baroodaa kan wareegamanii eebbisaaf jaallansaa ximboo fi dibbeeni kan diina lolanii een dammaqsinaanii seexaa yoo qabaannee har'a miti borii nu hanqooqu maraachu raatessuun hin oolu fagoo utuun deemine qabsoo tokkoomsinee yaada keenya adda boriif hakaa'annu maaloo firoota koo yaa jaallan koo durii jaallan dorgoggummaa yoomuu walit deebinee yoomuu wal balfinee gargar faffacaana maaloo jedhina gowwaadha hin argu hin hubatu inni mallattoo adda addaan ganamaaf galgala yoo itti agarsiisanii kaayyoof hin gowwoomee bu'aa ciicannoodha jaallewwanii kennee isin deeffachuudhaaf ammas nan gowwooma abdii hin kutanne jabuutii kutuuni faanni nu luqqa'ee Somaalee qaari'uuf lubbuun gaagaame kanumaaf rakkanne maatii ofii deeksine fedha ofii dhiifne abiddatti timne akeekii Oromoo akeeka hunda caaluu warraaqaa karoorsaa kan of fakkeessanii dhugaan looguun beeku qullaatti hambisaa akka tasaa taanee tasaan gargar baanee hedduu dararamne meeqa keenya duunee hammamtu irraan hafne tasan moodachaane baricha ce'umsaa eenyee waliyya'uu fi haalli hin mijoofne jedhama ta'inna borcaa fi korammii tasgabii nu dhorke kurnaalee lamaa'oo akkamitti himanna eenyutu kiyyoo kaa'ee eenyutu eenyuun sadee wal maraachisuu fi eenyutu haaloo baasuuf burquqee gabbahee laafina golguu fi akka waliin jaarree waliin bu'uursine wajjiniin hin diignu yookaan qabeeffannu maaf bakka tokkotti dhufne gaaddisa walootti irmi jaallewwanii waliin hin baafannu gotaa hirmii nyaannu kanneen awwaaltaniif kan allaattiin nyaateefaa nutti himtu utuu du'aan ka'ee hin ka'uudhaaf malee gammachiis gota obbaas milkeessaan maal jettu dhaaba hundaatti dhabdan attamitti lagattuu diinatti saaxiltu dhuguma keessan moo nutti qoosaa jirtu xiiqii nuun qabattu nu dura buutanii yaa bada gadhee meeshaa baatu jennaan fiignee itti dirmine kaan keenya caccabne kaan keenya holdachaa nus wayyabachittafne lafa jala deemne qaawwaa dhaaba diinaa qubatti hin dhoofne yeroos kun hin turre keessa seenneerraa maachumatti nafne maaf Somaalee buunee hidhaan dararamne bineensaa fi dheebuuf du'atti darbamne bilisummaaf miti malaaf qawwee argachuudhaaf kaane qabeenya lubbuudhaaf qaama hagam dhabne maarreedii sadadii sogiddeedhaaf liigii loonee hin fossine qabsoof akka tolu ramaddiin tolchine kaayyoof bu'aan buufne mala yoom wallaallee iyyaatiis gurrannee namas ni olfanne duruu akka isaaniiti yaadna yoo jedhame maalaaf jala seenne himaaledii seennee ministeer direkteero waannaa xaafiin taanu sabboonaa tuntuun taane lubbuun qoosaa miti gaagaa kan fudhannu maali sun hundumtuu maaf obdiin hin taane icaattaanee nafne sadarkaattaa nuti ceenee wal ceesifne jennee oo kakanne ceenee wal ceesifnaa jennee oo kakannee hin hafne nagaa dhadhaammannee karaa yaane kaan gaarreen Oromiyaa kaan biyya ollaa nu fudhadhaa jenne kaan ramaddiin hafne carraatuun argatin kacheellee gabbuune gallachuunuu duunee ciccinnee caccabne wareegammin hafne meerre hoogganooti waliin bobbaatanii dagattammoo dhiiroo maaliif callissanii meerre badhoodachuu meerre baarootumsaa muhee isaan xaxxanii akka gucalkanii nu dura bu'anii qabsoo finiintuudhaaf kan nu qopheessanii yoo isin hin jirre yoo isaan hin jirre ekeraa'oo qabu kan araara isaanii maal dhibaafattanii akka gucalkanii nu dura bu'anii qabsoo finiintuudhaaf kan nu qopheessanii yoo isaan hin jirre ekeraa'oo qabu kan araara isaanii maal dhibaafatanii sagantaa fi heera dambilee baafannee kaayyoof irbuu seennee dur waliin bobbaane kan seera cabsanii nurraachi ba'anii adabii maal jennee maal faa murteeffanne walakkaa jaarraatii fi
miira keessan amma maaf arguu dadhabnee maaf irra dabarre yoo seeraa soo cabee yoo kaayyoos daddabee halagaan jajamee amma maal goonare mee dhugaa baafannu nutu taliise moo kaayyoos dogoggore kaayyoo walabummaa magaalaaf baadiyyaa namni horanne jira maadhee meeqa qabna of sobuun maaluma karoonni saamaadha kutannoo dudhamaa annisaa fi qabeenya guguddaa gaafata kaan keenya kaan dhabne kaan keenya dudhama dhugaan dubbattanii maa biroo himatu kaayyooni akeeka qajeeltuu walabummaa sabaa kan seera uumamaa yoo dabeessan taate yookiin leelloo alagaa mudaadha jedhamee maal saatu himama mee kottaa deebi'aa tuf aagii haa jennu hunda nutti maatii walumaan haa furru qabsoo keessaa goonaa akka latti mannu inni kan hin furre homtuullee hin jiru Itoophiyaan irraa usa duubatti deebina garaa tokkoon kaane dura ofa taanu kaan duuba dhoofsifna walumaanuu taane carraa haa argatu hiree ofii murteessu Oromoon bilisoome kan kolonoomarraa tumsi kan bareedu innaa walaboome nagaa fi araara kan ofii jaallannee eeggannuu fi ofiis mararfannu ollaa walamanuu fi qoqqobnee waakkannees hin beeknu mee hin jarjarinaa qabsoo keessaa qabnaa deessuun homaan baasu qabsaawaan qajeeltuu fi alaamana ta'e callisee tuffatee hin dhiisu dhagaa lammii koo maaliif borjaajofnaa maaf kan kolfaa taana isa waliin dhaabne walitti adeeffannu yoosuu walumaan ulfaanna kan kufee of ol kaafne geergoorraa urgufnee cabasaa dhinsine hedduu addabsiifne yeroo irra haanuti yeroo bayyaannatu keessa deebiin maalii maaf mogolee buufne mari'annee jirraa maalumaaf wal haallaa mee walaa gaafannu kan darbe amannee egeree tolfachuu fi yaada jijjiirrachuu fi ganuun tokko miti walumaa gargar jirti dhugaa walammane kan ni ta'e haadhoo haa jennu nagaatti kan nama beektu haa baddu haa dhumtu jedhu abbooliini soba barbaadanii waa keessa buufachuu fi seenaa jallisanii kan keessan sanaaree hin gowwoomtu malee gowwoomsuu beekture isinittin maquu dhugaa yoo hin taane kan ammaa yaaciidha duroo hin agarre lakkisaa jaallan koo walirraan fagaannu walumaan bareedna kan nu hafte meeqa hammamis bashaana maalumaa fi arrenna lakkisaa jaallan koo yoo amala ta'e uka keessa suuqaa walumaan hulluuqaa dubbeen balleessinaa leelloo of hin dhowwinaa maaloo adaraa waaqaa lafa waamee kunoo sin magane jaallanii gaafa xiiqii ani sin hin sobu walabummaa ammadhaa kophee sin dhungadha sanaaf kooran beeku kaleessa garbummaa har'a sabboonummaa borimmoo amboomummaa jennee ummaticha maaliif joonjessinaa isaafoo qabsoofna firaa kottaa hin boonyaa gabbaanee gadoonnaa addaa baaba'itti kan amanan ganee gargar bahuu caalaa hin ammaatu duti Itoophiyaa ta'uudhaaf kan hin murteeffanne nagaatti haa jennu nuuf abboomaa malee amboomummaa jaraa agarree hin beeknu gabbarsiisa malee luboomsuun beekanii hundi haa hubatu yoo innu haaraa ta'e mul'ata haaraarraa isaan maal buufatu jechuu akkan taane fedha gabbaariitiin baasa haaraa baratu isiniif kadhannaa gufuun burkutu boollis didibbee akkasiniif ta'u dhaqa hamba ta'a hamboomas argadha nuuf inni mijjaa'u nuti walabdicha kan walaabuu baanee addunyaa uffifne sichi hambantaanu bilisummaaf deemna walumaan dhiichine Itoophiyaan haa dursitu dinnee fincilleetu bakkalcha labsine amma maal gaabbine yookaan maal arganne kan keessa deebine kottaa ammas nu wayyaa Oromiyaa dhaabbanna achirra jaajjine yaadaan wal dorgomna allaattiin waaqaallee muka jabaa laalte isarraa kan dulte isatti deebichi nusi teessoo qabaannu kan boodaa dubbannu akka allaattitti Itoophiyaa utuun ta'ini dura manaa kaanu Oromiyaa dursinu yoonitiif dandeenye Itoophiyaan haa hafu Afrikaallee niifnu hiree murteeffannee dura namaa taanu dura haa biloosoomnu walaba
walaba kan ta'e hedha ofiin bobba'u homaayyuun sodaatu. Eenyufaa tuffannee eenyufaa goobannee udaan itti dibnee maalfaa waliin jenne kormi saree qassaatti fincaa'ee arraa bakka hin taane wayyaa yootti yaanne kun waan malbulchaati eegee suuquunis bubbuufaa ooluunis jettu akka hin taane nuti Oromoodha aadaa boonsaa qabna Oromoon waliin sobu safuuf irbuu seenne maal jennu argaa'uun muhee fi kabbada yiggazuuf gazzaahin firri waa'een beeku jaallin awwaallanne hidhaatti qalamanii kan na waliin kaase kan roorroo dhandhaman maayikalawitti lakkaawameen dhumu jaallanii hidhaattafan Oromiyaa bal'ootti keessan nama meeqaa kuma moo kumaatama kan irraanfattanii gumaan utuun bayin warra dhiigaan nyaachuuf maakkas shir jettanii madraki gammadan haarannaa fi udaajee daboo impaayera kunturaa arganne jedhanii mooraa Oromoorraa nagaatti jaallewwan utuu sin kabaynu utuu sin jaallannu taatanii jibbitu yaada jijjiirrachuun mirga ilmoo namaa isicha mulqabne maal goona lachittu kan walirraa qabnu kanneen wal gaafannu boriftaan yaadannaa ammaaf nagaa dhaamaa duuba nuuf haa taa'u bara walitti kaafna kan waliin calqabne karaatti hin dhaabbatu kan namne itti fufna kan ta'u hundaa taane kaayyoon saba keenyaa fiixaan ni baafanna jiraannu irratti duunummoo gabaatti gogaa wala arguu jettee dullatiini nus wala argina reeffa lafa jalaa yookaa dirree lolaa gamaaf gamanati mee nuti maa jaallanni yoome guddifne geessisuuf waan haaraa malanna hawaasa ofii irratti akkan tuuta yaadaan mala haaraa shaakaluuf rakkanna beeka Oromoo fi baasaa homtuu bakkan bu'u jedhee taansee baajedha yoo baasaa hin taane amanteerraan qabu dagamas hin fedhu baan bilisummaadha mee waliin haa jennu haadannoo durati sagalee ol kaafne diinni haa mancaatu biyyi abbaa gadaa kan bokkoo gurraatti kan gaaddisa odaa Oromiyaa walabii haa jiraattu.